Obbeley Sakiya, Bakala Garba, Obbeley Sakiya, Johar Mohammed, Bagarabin Asini Singe. Ani Johari fi Bakalani Fayadaha Jabata Nunja Chudaf Asgeusani Bayeng Gammada. Community in Oromo, Washington DC da harraqo fodon tein akabu urat kapso Oromo da baratota Oromo atin barat era dura bakatijal kabame. Washington DC da fi Berlin, Germany bay e baratotni Oromo da barat era dura ka maka Oromo da beisusudan katabudan dubachudan dina dura abatani falmudan bakka bu'uura isaa nuti har'aan tan akkana bareenne heddummaannee akka keessa jiraannu nu godhanii hundi isaanii galata qabu. Reekaa Johaarii fi obbo Baqqalaan as nu gahanii jiran hidhaa bahanii jiran. Wanni isaan hidhamaniif garuu hidhaan baane. Har'allee Oromoon baay'een mana hidhaa keessa jirti. Gidiraa hedduu arkaa jirti. Isaanii wajjin warri qabamanii hidhaman har'allee warri hidhaa keessa jiran, warri rakkachaa jiran, warri agabaa jiran, warri manni isaanii itti gubachaa jiru, seeraa alatti namni bakkitti du'aa jiru tokkoffaan Oromiyaadha. Biyya teenya. Kun immoo siyaasaadhaan beekumsaan tiifatteen tiisuudhaan karaa Oromoo fi Oromiyaan bilisummaadhaan ilmaan Oromoodhaa itti bobbahanii galan waan isaanii kasaanii itti godhatan itti mirga arkatan hanqan geenyatti qabsoon teenya itti fufti nuti immoo warri Washington DC akkuma reefuun tana luboonni ja'anitti gadi baanee iyyachuun waan dandeenyeen gargaaruun qabeenya keenyaan beekumsa keenyaa fi dandeettii teenyaan har'a biyya bilisaa keessa gatii jirruu fi godhuun dirqama keenya dirqama Oromummaadhaati. Gaafa obboleeyyan keenya kun mana hidhaa keessa jiran gaafa agabanii guyyaa 40 meeqa keessa jiran booyuudhaan ala odoo cabbinjiin odoo oowwanjiin odoo qabbananjiin himannaa keenya bakka hundatti dhaqqabsiisuudhaan iyyannee jirra. Har'aas obboleeyyan keenya akkasumatti daggala keessa jiran, falmachaa jiran, lolaa jiran, booyaa jiran. Haati har'aas ilmaan reef kasiirra dhaabbattee bakka itti awwaallachuu hin dandeenye bira jirra. Kanammoo yamuutu irraanfachuun nurran jiru. Nuti biyya alagaa kana keessatti akkana babbareennee akkana tottollee obboleeyyan keenya simachuudhaaf carraa harkachuu keenyaaf rabbi haa galatu. Isaanis nu jidduu jiraachuu isaaniitiif baay'ee gammachuu guddaan nutti dhageessisa. Oduu isinitti hin baay'isne girmaan na laalaa jiraatii baga gammaddanii fayyaadahaa akkuma baay'attanii har'aan tana obbo Baqqalaa fi Johaar simachuudhaaf as dhuftanitti oggaa waamicha goon, oggaa gadi baan, oggaa iyyannu akkanumatti wal qabannee wajji dhaabbannee haa sagalee teenya Oromoo fi Oromummaadhaan dagaayisinee haa garsiisu. Jara kana waan jedhu baay'eetu ture. Haalli amma jiru an haala itti gammadaa jiru miti. Isinumti ilaaluu dandeessu. Isinumtu waa jechuu dandeessu. Haalli akkasii kuni geeddaramuutu irra jira. Wallaggaa Oromoo wal ga'ee Oromoon wal ga'ee wallaggatti diina boqochiisaa jira. Oromoo wallaggaa duwwaa tun ta'in Oromoo Harargee, Oromoo Arsii, Oromoo
Pale Romo Wallo untuk tu in argam tu sanati. Garu wallala tokotoko. Wanti ni afan kai yautufu be kan cello majade lalu akan nama ganisisu. Kun taun irahin turri. Lama famo walgayi gudda walgayi rati argamun baje gari walgayi gudda akasi lafa oromo wa oromo mari adam argamuni tokofai bal idal chenama balisa lama fa gara garuma ipisa sadafa mo yo urami jirati walittimu daf gargar kanafiga wal gay akasi tar argamuni wangudda yegeten fudanda ega jollen kenya kun bakalafi yuar gidra gutta ke sadar banitu asufani man nyapi man hida nyapa ke sadar bu yechun wangudda wan baye na mabarsisa wan aratti hina garre hammenya fi hammenya nyapa kan barannu man hida ke sati chala barannu achis enyo katani akamitta kanu iladan baranne yo himbane yo miyu barachu indande kanafi baga batani mutanno kaisani mo tholan hoji rabul chitu jenne abdanna hamma yona doba yedatani imala imala galatu makana kaisa doba yedatani ummati waan baay'ee isinitti dubbate waan baay'ee isinitti hime akkanaa galetti kan isiniin jedhani baay'ee isin jaadhanna isiniin jedhani garuu akkatti deemtan immoo mamii qabnaa isiniin jedhan akkan dhaggeeffadhetti mamii kanaa ofirraa kaaftummoo ittumaan fuftu kan jedhuudha galatooma baay'een dubbachuu hin barbaadu. Rabbi galanni haa ga'u akkanatti ol agarra hin jenne warra du'aaf sabbarre jiraanne irra ol agarre kun fedhii rabbiiti waan inni fedhe malee wanni ta'u hin jiru tarii jara kana lamaa gaafa isaan qabamansanii yaadattu guyyaa dukkanaa guyyaa Haacaalu itti dhabne isa wajjin oduun galaafatamin hafuun isaanii fedhii rabbiiti hidhamuu isaaniillee rabbumatu sababaa godhe achi isaan tursiise arra jiraatanii achi bayanii dhufanii haala kanaan wal arguu dhugumatti rabbiin galanni haa ga'u. Jarri kun akka irraa hubadhutti mana hidhaatuun turre waan yuunivarsiitii wayii keessa turanii baannatti fakkaata. Qaamalleen qalbilleen waan dur caalaa bilchaatanii asnuu bahan. Imala isaanii imala galatoomaa jedhanii moggaasanii gaafa dhufan immoo waa lamaaf dhufnee jedhan tokko isin galateeffachuu lammata yaada keessan dhaga'uu tasa dafaa nutti namni Ameerikaa namni dhufu kiisii nu kaayaaf dhufaa arjooma sanillee Oromoon arjoomeef jedhee yaadamana. Yaada isaanillee dhageenne
bakka deeman kana hunda Amerikaa keessatti miidiyaa kanan hordofaa turre. Waan isaan jedhanis waan uummanni kaasaa tures. Waan isin feetanii miti, waan isin dhaga'uu feetanii miti, waan isin dhaga'uu qabdan isinitti himnaa jedhan. Uummannis waan isaan dhaga'uu qaban itti himee jira. Kanaaf muuxannoo fudhatan kanaan, tooftaa fi tarsii moo gabbifatan kanaan, warra waliin hojjetanii walitti deebi'anii wal fudhachiisanii fedhii uummata keennaa, gaafii uummata keennaa bal'aa deebisuu irratti akka hojjetan amanaa uummanni itti kennatee jira. Rabbi isaanaa gargaaru amanaa kana bahuuf. Uummata keenyan immoo waan jedhuun qaba. Bakka jiru Oromoo uummanni 1,560,000 jaarmaya siyaasaa deemee lamatti gale. Abbaa ofii kaafaa oola. Lachuu ilmaan keessan haadha abbaan ilmaan ofii gargar hin baasu ija saniin nu ilaalaa. Lachuu gargaara. Harka bitaatiif harka mirgaati jaarmawwanni kun. Warri mana tokko ijaaru citaa waliin saamu. Warra gammoojii bu'ee mana ijaaruu muka muruu jira. Warra baddaa maaxaa fi migira haamaa jiru jira mana tokko ijaaruuf. Kanaaf waan dandeenyeen walitti bobba'uu miti, ajandaa biraa godhachuuf miti, gosummaan, gandummaan, amantiin amma achi uummanni Oromoo gargar hin bahu. Warri kanaan deemtan dhaaba uummata keenyarra. Uummanni biyyaa barmootanis rakkoonis dammaqiin uummata keenyaa bakka dursanii jiru. Jaarmaya Oromoo fakkaatu immoo ijaaruuf jarri kun waan mul'isaa jiru. Waan nu bara dheeraa bara dukkanaasan itti dadhabnisan carraa argatanii jaarma Oromoo fakkaatu ijaaruuf carratti jiru. Rabbi isaan haa milkeessu. Wanni biraa waanuma gabaabduu jedheen bu'aa namni dulloomee fi dubbiin hin gabaabsu naan jedha girmaan na laalaa jira. Dubartoota teenna galateeffachuu barbaada. Ameerikaa kana guutuu keessa deemanii qophii isaanii hunda. Warri bareechaa ture, warri kennaa ture, waan kennan san immoo dhaamsa wajjin bakka lama moo sadiitti kompiitara kennaniif argitani. Kompiitara sayyoo kennaniif maal jedhan? Ka asiin duraa jawaar fuutee bakka itti kennite si beekaa? Bakka buufadhu jedhanii itti kenna. Jawaarillee gowwaa miti waa keessaa qicu malee kun kam itti kenna jedhee amanaan gara kiyya. Dhugaatti warri nu bareechu dubartoonni kennu qabsoo fuulduratti as baatanii wanni hojjetaa jirtan kun hedduu hamilee namaa kennaa biyya keessatti dubartoota maqaa dhahuu barbaadu qaba. Aadde Makiyyaa Maammiyyoo, Daraartuu Tulluu, Dr. Ilillii Jamaal, Masarat Dhaabaa kennee, haadha seenaa kiyyaa Hacaaluu kiyyaa jedha. Galatooma isiniin jenna bakka adda addaa jirraa bakka fagoo addaan jirra malee waliin jirraa. Jarri kun gaafa hidhaman uffata boora uffattanii hidhamtanii itti deddeebitanii gaafataa warri turtan. Nullee gariin keenya beektu waliin argine malee hafuura olum quba qabna mana hidhaa keessattis dhaamsan. Jarri garuu itti qoosaa bayanii halkan cuukkoo nyaatan jedhaani. Isan hunda bira darbanii as gayanii dhumarratti fixadhe dhumarratti warri DC magaalaa guddoo Ameerikaatti addunyaa dhiisanii Ameerikaa naanna'anii waliin ga'anii boodarra maa nutti dhufan jennee gugumaa turre. Waan akkan godhaniif beektu murtiin addunyaa DC'tti taati
Chabanu daya hinggal lain ni tu fani. Chaban. Ugar mati ada tersanggup kuti dursi bayi singgalati. Baga bayi wak anggalati fada. Amal lekhesi kesan wan gadajir tan fakada. Kasih gambaran fula ifa fuli kesan kai fumbar bara. Wakayu fula kesan ibisu. Kesi kesan gadu wan kau fakada wante. Wakayu baga jiri nyata sinik. Undu makinya wakayu baga jiri nyata nuyege cumbar bara. Isakati anse garu. Wan gafat cumbar bara itu. Gafi hundum tu gafat amera. Biota kesana nani gafi hundum tu gafat amera wan teh sara dewu umbar bar. Garu wahai kau cakar rasa ni ikenne sena kesin aste gesani wahai kau cakar rasa ni ikenne barasa ni ikenne yerosa ni ikenne hidamu kesan full dura biota rana nani nuftani biya oromia kesana nuftani akasini kalbi oromo lepe oromo Huntuma akasin agefatan waqo jarrasin yiken gargaasa waqayot ana waqa ongalate fanna sin le waqa ongalate fadda hidamu ke san ful rabbi yoro me akesan annuftani waatin agefatan damdolo raqayechu wan namon sinin jedan wan agesan agesan ra malbaratan way mani da ka sametre mani da ke sat malbaratan malo observe gotan Bi Eropa kesi berasa kena nana aturé, ati kaya tu nama ni wan bayi jadi. Amerika kaya tu wan terbayi itu jadi. Mal observe gotan sabo oromora. Geras sabo oromo yad sabo oromo mal agesan mal argitan. Sekarang mal jatuh sabo oromorat. Wan esen kalbi kesan tu kejira. Wan kalbi kesan tu jiratan, yad kesan tu jiratan. Umat oromo di wan dewasa dan kabdu. Oromon akka isin jahlatu in beektu selasi dubata mer ugar matti garaki nyagut an garako gutu isin jahlatu samni oromo kakkana na tfakkat wan isin jahlatu fi oromon isin befachu barbad isin ol fachu barbad isin maljettu oromon ummata oromo hidaf girra adjecha du asera male sirna motumma etiopia tin geggefa majiru Balare faccha as geejir amma juma kana geesalle ba uraf jir ramas iddonum tun abannu di beram dafa abanne yannu abajir ras DC kanat iddotin umte amma wayta goda state department geñe accu dafa aban rabu jir kana yaddesu isin utu carrar gattani sirna motum ma Ethiopia amma jir majiru kana sayara ke san ke jiru kana birage sani Itfufun demo hari ni kan? Itfufun demo isin formata wain ulat. Yada kafaura nuti matur tan biji orang Amerika kesan. Yada kafau buuran nik abat ejru. Yada kafau kena berdefa macam apa kulu meti, okin Qurana meti. Jijirame sabab orang mau divakat uti jijiramulan dah agar aku ulat sabab orang mau divta ulan dah. Kaya tahu, Pak.